جمد أو جالي أو جالي كنا نجي بقى جمد بقى جمد بقولي مجمدني بريد توتي مالي يريان كيسي فهمتي أردت إذا قلت إفتسيجل تندي بقى جمد تنسى جتشار شو بيا لا تفكر هارا في كيس ما مويو أفجو أنك نجلو أتي أما كيتنا نيلالتو إن أنا بدالتو أما كيتي جالو جتشو إيجان كابتو قران كابتو أولان كابتو فران كابتو هريان كابتو أمتو نمني وانتو كله واي كيتي دينتو وان نجرين ستفكر أولا إن كان أرجعت ميتي أكسرنا لالتا ميتي أنا كلام من أجل قرّا كابا إريا كابا أولا كابا سيجلمتي أنا أما كنا عندما أريد أن نبتو كنا تكاشي وانتنا قلنجو إريان كو كاميرا شينو كان إني كاميرا على رفي أما سنعلو بربع داي رديبي لا يا دي رديبي إيدي إريا رمتي واي رمبونتو نسيني تايرا نقاسين يوم ممنا تفتني الأسن أتوتو غايلك أبدو كم في الدك الناس كانوا فريان كدوري إما مالس راجع يوم أما ينهتي بونتو أنا رافقين جرابل إيه سافي ديوم رفتيمو رفاتي شيء بيقول وأنا ياد توكم جو سنمو كنا أنا أفكرني أنا جمّا لكي جالو لكي أنا كو أما كانوا مدمس كو جوار أمدي ويا ميك أركان سرير ركعتي بالبيل كبتنا رفتي شيء أسوف سيستم ما تقولي وين من أجي نستفكر أنتي ما أنتو بيكا يوم إيربورت تسكن أكيد اسمه تقول إني قلنا سوما تا ما أنتو بيكا دنيا تي هولا كان أرجعت أنا ناس تنا تدابط تمنتي كان متى كان كي جالو إلا تبين أنا في شيء كوني أما سمعتوا أما نادت تيسير وبقى عشان دران درب وراوتي وانو دعاء ولا مكان الركاستي سببا أكنتي أرتكوني أنا فونا فنجل وقا عشان أنا فون درس تيمينجل دعاء هوالني يعني دعاء شيء جفاتو شيء بكجرتوس بكمال جرتوس وانا بيكو إنكب أكسي كنت بقول بيك تنقبضو إنك دكاراتنا تفتي أكني شيء قدي أكتشفنا إلى تدربتي أنا تفي هذا كيسا يواباتو فتان ساري جلت تدام جرا لكن دوغو قلت لكي سيارجتي دي غرا سيارجتي سيابدتي أنا سجلتنا تفتي أكستنا إلى تدربتي تاتي من كن جيكين أنا ما جرينيا كن جيكين هنجيك أجرب سي في شيء أنا متي إسلاماني أنا جرينيا كو هنجيك أجرب سيجلي رميتي أنا ما جوا أمتي أنا جالني أمتي سست إيش يوم قتي سنين بس توب جالو ما جت إيه هذا دمدامتي قدامي هذا أنجل كهو بنوشي ترى ما يجون بنا ما تعرف أنت إنما بوبي سين جرينا فين هالكاني غويا هالكان اللي واي ما كان أبجوتين سين جتشاجي ده غويا أنا جيك أول كل بيسيتي من جيك أمي إني حال يوم تديما جو تقول باقي الفاتح سما كولا كان بيك ساكن شيء كده سبيك إيش مرة عندنا جاي الفاتح شيء اسمه شيء وانتو قوانين يا رب تقول جو وقاوا كام بيمان نرجعني سنجي سيبل بلتي بنتي جالو ما تعرفين إنه بلبلا إيش من سيبل بلي بانكو بدي إيش من سيبل بلي بنتي جمعنا تم إيش من سيبل بلي بنتي ما رجال أكنتي يبدي سرّان عراج وأرجع أنت تقولوا في أنا استشف وتشوف بنتي إيه كم نتم سيمو لو نتم كم جالي كم على إنسان جالنا أكنو ما إنافدان وفين فتين إيش ما متى وفين كوكودين نتكرسيس إيش ما متى كسرت بالفيل أمو رفتنوكا لكي غراك راتان نتكرسيس إن كان يفت ومن كانوا نتكرسيس إنسان تولى كستانا إيش هذا أما براتن سيل تيتي متى
بالبل أنا ما برات إنسي بالبل تايت ندقم أما إناقي كنا مالين الرافية تامي أما لكي جابوا لكي جاب مالك أبي دوما تاكي ما ilmina ma qaamni oo ilmi isaa 37 miti amma fi 43 galtee jirta balfa lakkii sinaafi kana lakkii jaallu ko lakkii bareedu isii qaqqabii walma balana narakaatu majraata jechuudha anuma bad rakkoo an qabu anuma hirma nawanta yookaan waan arraawwatu أنا قالوا لي أكاذب أنا تيجي تجار وتوبي البيت ما له قمنا من بربادة ما كان نبربادة ما له وات كبير كبير وات كبير ما قال لك لا نسي نارنجت بولا نارنجت لا كان فهمتوا كلمة ما تعبشة كانت نصورتي أسمعتنا نامسكي وامي كنا أما ده إنك داني كونكولاتا نبر بعد سينجنة ما رأي كمية تيجي ستار كمية كلو إذا بابا سي بربادة كونكولاتا تيجي كونكولاتا ما الفكات كمية تيجي الفكات تيجي سبار كونكولاتا تيجي كونكولاتا بارو إمبر ديبه ولا إلا إنه كونكولاتا تيجي نوفام نسينجنا بوران ما كيسة تيجي أبتين هنجتشو إنه إلا إنه إنتنا تبيا ألاجر بيا ألاجر أنت أبان تافيا نمني في بيتك اللي تفابانا أبان منو فني غافو فني كنو أكا قوچات سوتو بجلني دو فني كونكولاتا سن كنافو كونكولاتا 3 كيلومتر ادون ديمني سنجرا كونكولاتا كو كانكر مكيت غا إيه ما دابتي روبانية جو ها ما لكيت دابتي سنجرا إنو فامني سنجرا إنو فاندي مني ربوا أبانش أما مونتان بيالاتي دفتت غرغرو برباد انتلي إشي غرغرو برباد يام انتلت غرغراي ميركاني فمين هم غرغرا جتة ستمتة مالك منا أنا نمنتوي دوغام كواتو تقولي لا ترين تام تولى قال أملالي بتاع غرغرتا في ستي أمل المرتزق سيجري ما نفهم كيف في الدنيا سقافة دمو وغابو ومالتو كان ما نفهم أمل شيء كمي amal shim duga bachuu dhaafote namatti shini minati namatti namni dhage namni birata kittiin dura garre ila karaa gaazin jiru madda achiisi nuyi gaafa dabartu bakka nadaajii qabaachuu baannan jette fuunfatteetuma sheemii dhana qabat deemti kiiloomeetira 3-4 deemti utuu gaazii keessan jiraate yaa konkolaataa yaa rabbii dhuga amala gaggaarii amala gaarii qaba ila akkuma namaatti namni jiraabe namni torbaniin yookaan immoo guyyaa sadii dhiqataati ishiin ila torban yoo dhiqamuu baatte sitti buufatte dhugaa hin gadditi hin boochisi akka namaatti dhugaa konkolaataa kunis harkaan ba'e rabbiifu lammiitii kunis harkaan ba'e baay'ee gaadha gaafa deemtu immoo ila maakinaan elektirooniksii kun jirtiti sagalee illee qabdu usuma jette hidhi ini amala makina sinja desa nuna nani lalada amala internetti yo kada amala netetti sinja tiga kasi jatture gamme tiga sila fute tamale to fu dubat ihi dubat sikeru sikaju duga ya be fashi referensi hitu asikayet wudut ya funyaro haram video fakatu babe push burtukan babe tapi burtukan ya akkamitti murtee jedhani bifa kana takka argeen beeku dhuga yaa dhaabbina shiimmoo mormi shiroo anaa nyaata jedha meen koo fuudheera malee sumaa afaan keessaa jangan lupa macam takkan malah kami anak amala konkolaataa jettanatti fakkaate bu kan shi bareedina shirra malam amite waa hundaafu ilaallaka wayya ini dah garuu akkami ila bareedina shii kana naa dhiistee maafi ila amma kana shii qajeelte maalee jiraa mitire sadarkaan jiraa mitire waliin ginnu ni fishin kan naan taatu wala kunaaf taatu taate yaaluu qonnaa caalu takkaan jiru addunyaa kanarra siin jedhe bara
Isi gasu malee anaaf Ora keessa bayi. Irraate. Ani itti gororte natti qabsiisuu barbaade dhaqee achumatti itti gorore. Kaala. Ani ofiifis hin barbaadne natta. Maal ta'an ka jarri kun? Yaa jamaa maal ka amma sa'aatii tokko dabarre? Qilxilii fi tibsii. Jaallo ko. Walumaan kee akkam? Ammallee bokoktee jirtaa giiftii ko. Lakki bokoka kana dhiisi lakki. Maali ajama. Jaalu. Esa ruta kanatti sitti bareedee shirti bishannaa wanta itti. Esi olche kanatti si uwwise. Akkanatti si bareeche. Garaa amma dakaatti akkanatti uffatte. Eessanaa oolte geeffatte. Mana rifeensaa deemeen achumaan dhufa. Miti akka bareecheeti. Maaltu siree? Kan si daawwatu ooguu baay'eedha. Inni gaaraas inni dakaas hundumatoo sitti rarra'aa oola. Of bareechi akkasumatti hidhadhuuti. Miiccadhuuti dhiqadhuuti uffadhu. Lakki jaallu lakki naaf kee kana lakki bakkumatti godhe lakki. Naaf faadha. Hojii keetiin sitti maa jira. Yaadaba. Inaaf yan jedhee maalitti naafaa jedhan. Ja. Amma mee kana keessaa baanti yaada baay'ee bareedaa. Nagaa mana kanaaf illee kan deebisu yaaduma addaa. Yaada jaartii koo jaalluu koo. Yaada haadha manaa koo jaalluu koo han gammachiisu. Kennaa addaa tokko siif kennuun barbaada. Maal akka ta'e beektaa? Ammaati yeroo baay'ee maamiloota kee bira yoo deddeebitu waajjiroota adda addaa keessa yoo deemtu miidhamni kee baay'ee natti mul'ata. Baasii taaksii kanaan jedhamu miti ani baasaa jirtu. Silaa hoo jaalluti mana bitachuudhaaf yoo meeqa qusannees maal goones nu guutuu hin dandeenye miti. Kanaafuu amma konkolaataa bareedduu ishee burqaan argee jira. Siibituu yaadeen siin jedhe giiftiiti. Dirqama immoo nagaa mana kanaaf illee deebisuudhaaf haadha manaa kootii fi jaallootiyaa fi kennaa addaa wayii konkolaataa kanallee unsii kenneedhee bakka keessuma kooti halkanii guddaa yaada. Balleessaa kan kee beenyaa gootee konkolaataa naaf kennuudhaafi? Kanaan haguuguudhaafi? Dogoggora kee dadhabbina kee kanaan haguuguufi? Jaallu amma kanaan nama gowwoomsitu. Anna jaallu yoo ta'e kanaan nama gowwoomfamu hin dogoggora. Ani amma balleessaati jettu si bira jira malee sammuu kee keessa jira malee ana bira hin jiru bara. Jaallu mee maaloo manni keenya nagaa argatu. Maaloo aariin kun hunduttuu nutti hafa. Atis na jalaa miidhamtee barbareedduuti. Jaa mee ilaalitii sanaan booddee hin barbaadu jedhi. Kanuma akka uffanna harkaa fudhadhu. Bareedduuti jedhama. Kuulleetii. Geefteetii. Haadha warraa ko. Burqaadhaanis achumatti na eegin jedhee. Kee kaa jedhu. Kee bareedduuti. Anumaa jedhi. Anumaa gammee kee jedhi. Jalo. Jarri dhufanii jiru. Kobbeeka. Neet. What? Hore? Akka bire? Bareedaami. Kanaaf tasgabbaa'ee kanatti jedhee kanaaf hidhata. Konkolaataa bishaan fakkaatu kana. Bareedni nama sii taate. Sirriidha dhugaa. Gammee naa kalatu. Jaallu bareeddi miti baga jaallu dhugaa. Ajaa'ibuma dhugaa. Bareedudha baay'ee. Jaallattee jaallu? Baay'ee. Gabbiidha kaaf. Gammee? Gammee? Hoo jedhin Huh? gammee sin jechaa jirti soomaa jirti.
Jara barbaade? Nisaantu barbaade. Maal drama amma kana hojjechu maaliif isin barbaachisa? Qabeenyuma keessan naannoo gurguruudhaaf dhufaa jirtu? What are you talking about? Mal I didn't understand her. I didn't understand her so much. Okay. Hello. Oh, hello. She's my wife anyway. Haadha manaa kooti. Jaallu. Ani dhimma kana keessa waan hin qabu jechuudha. Miti? Galatooma. Galatooma. Addaalaan keessan isaa galatooma. Again. I'm sorry. It's okay. Tole. Naa bilbiluun kee gaariidha. Wal arguun keenyas carraa gaariidha fayyaada. Bilbila koo eessa argatteeti kana bilbilta? Sii kennee miti gemme? Dogogorin amas. Bilbila kee faddaalaan kan fudhadhe. Because haalatti sila nutti agarsiisaa turte baay'ee nama qaaneessa. Waan siin galle jira. Waan sana moo si ibsuun dirqama koo waan ta'eef an si bilbile. You know what? Gammeen baay'ee nama gaariidha. Nama gaarii erga ta'e maaliif dhiistee turte innaasaa? Gaarummaa isaa erga beektee jechuudha. Reefu sii galee, reefu dammaqxee, gaarummaa isaa reefu bartee, warri wajjiniin turte yookiin abbaan manaa kee nama gaarii miti. Kanaaf amma deebitee isa barbaacha dhufte? Dogoggortee tammas. Ilaali. Carraani. Waan waaqayyo si jedhee achi waan ati yaalteef hin ta'u. Kanaafuu gammeen anaaf waaqayyo hin jenne siif jedhe. You see? Gaafa ni konkolaataa kana bituu dhufu gammee ta'uu isaan barreen. Anu baay'ee rifadhe. Carraan maata akkanumatti walitti sin fide. No. Akkasin ta'in. Amma kan hundumaa ni jaallu. Maani kun ko waan duriitiin. Eeyyee duraan jaalallee koo ture baay'een jaalladha anis baay'ee na jaallata. Isumayyuu wal jaalanna naan jetti xiqquma ishiin saalfattuuti. Maal godha garuu? You know what? Waan waaqayyo siin hin ajajin jiraachuu dandeessu. Carraatu iyyuu gammeerra adda na baase. Ati immoo carra qabeettiidha. Gammee argatteetta. Baay'ee nama gaariidha. Kanaaf waan darbe kaastee namas ofis hin jeeqi. Yoo sii gala ta'e sirriitti qabadhu. An nama bultii qabu. An haadha ijoollee afuriiti. An nama guddoodha. Kanaafuu bultii kee kabaji jireenya kee hin jeeqini tasgabbaa'ee jiraadhu. Sii galeeraa? Waggaa 10 meeqa booddeedha kan hin argeenan. Walii bilbilee hin beeknu, wal arginee hin beeknu. Jiraachuu sa'aarraan argeen. Waan hin taaniin sammuu keessa sammuu isaas hin jeeqi. Gulummaa kootti waan si barbaadu. Kanaaf kan si kanaaf nama jibbantu moo ni naafan. Nama jibban iddoo barbaade oolee iddoo barbaade bulee wayi dhimma isaa qabu hin qaban. Waan si jaalladhu. Abbaa warraa koo, abbaa mucaa koo. Kanaaf si galeera miti. Ifa mana godhu maaloo gammee koo. Nargeessa. Sin kadhannee ani jilbeeffadhee miilla keetti kufee sin kadhannee lakki jaallu lakki wanti kun bultii nu diiga lakki. Lakki nanu banne lakki maaloo lakki wanni kun sirrii miti lakki yoo si jedhu takkana dhageessetta jecha ishee takkitti illee anaan hubachuu yaaddeettaati. Sirrii dhagammee. Jala mureessitti moo nama ana faana amantaadhaan hin jiraanne tokko faana jiraachuun baay'ee ulfaata. Gonkumaaf ulfaata. Miti gammee. Miti gammee. Miti. Namni akkamitti mana tokko keessatti osoo waliin amaniin akkamatti waliin jiraata. Waan si jaalladhu kan gammee. Jaalallee si hubadhe bar takka guyyaa tokko si hubadhe amma sa'aatii yeroodhaan yoo si ilaalu immoo ittuu sitti caalaa dhufe. Baay'een gaddee. Gammee. Na ajaa'ibeen na kufalchiisa bar. Ilma na ajaa'iba. Iftuuree gammee. Anumti noo. Noon gammee. Anumti gammadaa moo? Waan si jaalladhu. Kanaan booddee moo? Ila kanaan booddee jaallu situ garaan koo qaxiidhuma. Miti ta'uu qabu. Sitti kutatee. Ta'uu qabu. Gammee koo.
ifamana gameko mando sido gameko tinabo gameko amma narrademi gameko ifamana onas jallat fi gameko confused jallu ko sebar sini batabar bagmamo ulang ko bay jallu iyade asimale jirachun danda kuma asimale jirachun danda o malo gameko ana afura ko tibar lubbu ko Nyunnya saja. Amas mo. Abban rodan galeci semti ma enyure konanas chise oso anani maretin kesuma fidde bulchu jal qabde no aynas ajaiba akka borra tokkotti kesuma kamu fidde gara mana kana bulchitu ani beekon qabo jara akkami mali wansa kuni dhiiramo dhalaadha jira kun dhalaadha amma mitti ga'a alaallee taananaa ta'uma laakiin moo dubbii biraa dhalata Mami tiga aja, kami tiba di aja. Mama enggak aja dari mana? Mal tuh? Mal gak cair. Rifachan aja lah. Ati malah sih gua apa ya? Hani? Serwanjir. Sirba ol tuh ati akabaura tuh kota di bekon kamu? Mana mali ketemu? Akabaura tuh kota sirba ol tuh lesa bekon kabanya. Karena betul. Pandi guru mesufi? Amma waan biraa soo dhiisiti sababuma siree dhiistee asirra raftu kana natti himi. Siree sitti dhiphaate immoo maal jechuudha? Isuma kootiitu mana gahaa asina agaarraattu argee beeku jechuudha. كتابنا لا سيني سكمكو ستفوتي
Bagana kan mesti ka. Bagana kan ide daddafi nan jarjara. Tole rakkoon qabu. Ni sirreessa bareechee bansi sirreessa. Daa kun immoo jechuudha. Waan isaa qabachuma jijjiiruu barbaade maal moorni kee mooruma harbaa fakkaata. Miti. Akka hin jedhu jechuudha. Seexanatu ija koona kabaleedha moo maal hojjennu tuffisee? Maal jechuun rifeensa na sirreessi takaa. Maal goofaree manama filee dhufe fakkaanni amma ta'e isa san si sirreessan. Rifeensa bareedaan qaba nama na sirreessin sin jechaan jiram. Tole diizaayinii akkamiidhaan seenu? Gaaffii gaarii na gaafatte. Istaayilii gaariiti. Istaayilii baranaatiin daddafi na babbareechi. Dhugaa jettaa kanuma moo? Amma kana maashinii kodhaan muruurra maqasiidhaan keessuma isaan si gaggabaabsa jechaa jiran. Qottoo maaf hin taane? Daddafi na sirreessin. Ati kun miskiinumadhaan amma hin garuu jechuudha. Rifeensi kee kuni qottuumayyuu na jalaa doomsa seenu dhageen jira. Yaa abbaa qiqqi maal keessattan seenee? Ammati kana rifeensa baadhee deema hin taa'e. Akkana hin jedhu garuu jechuudha. Istaayilii rifeensa kanaa baay'ee isaanii na biratti sirreesseera. Garuu akkaataan itti sirreessee beenzila itti firfirsee kibriitiitti caaruudhaan lammata rifeensa sirreeffatudha. Akka isaan hin rakkannetti baasiraan bilisa isaan godha. Miti? Eko bilisteena qabda. Rakkoon qabu siin sirreessa haga koo maaf immoo nama sirreessa. Siin sirreessa haga. Maal jedhaa kun? Tole. Abbaan fe'ii maal ta'anii turanii amma yooma? Hanga yoona ciisanii jiru moo? Maal na dhageessu sittin dubbataa jira hoo? Dubbisaan jira. Maal wandaraa du'a kooti? Kanoo erga bari'ee dubbistee siif galii keessaa jecha tokko miinatti mimee. Siif hin galuu naan jechuu barbaadde? Lakkii? Kanuma siif galii keessaa jecha tokko akkanatti himtuu barbaadeeni malee. Ati hin dubbifattuure? Ani yeroo koo kamiin hin dubbisa jetteeti. Waatuma yeroo qabaadheeyyuu kitaaba mana kana keessa jira hin dubbisu. Maal laa godhaan dubbisa jettee? Lakki boo dubbisi. Maal irraa dhumaaf immoo? Lakkii? Atiyyuu barii halkaniin yoo akkanatti akka lukkuu dheedhii argattee akkanatti gaditti jennaan irraa waliin jettu kaa lama taanee akka maachiin hafnuu fiire. Wanni nama jijjiirree kun maal godha? Midhaan firii qabu yeroo hundumaa gaduma jedha. Ahaa, atamma firii godhatteettaa jechuudha. Maaloo kaa yoomuma dhaamee gumbiitti nuuf galaa. Wanti gochaan hin mul'anne kun. Anan jedhu akkuma mudhii fi gateetti meetiraan safara sana sitti fakkaate beekumsa? Mudhii fi gateetti namaa safarooni guyyaa lamaa sadii keessatti huccuu ta'ee bahee qaama namaarraa mul'ata. Dhoksaa tokko hin qabu ibsaa addaas hin barbaachisu. Moo ogummaa koo tuffachuu barbaaddeeti? Mana kana mee kan baatee jiru ana. Siif hin galu malee. Ani amma ogummaan kamuu hin tuffatamu jedheera. Ogummaa kamuu hin tuffanne. Dhageessee mana kana kophaattan baadhaan jettu abbaan manaa jira. Akkas taanaan gahee abbaa manummaa keetii baadhuka. Hin dogoggoriin abbaan mana kanaa isa nutti kireessedha. Nuti immoo kireeffattoota. Argitee bu'aa dubbisuu keetii sagalee kee immoo gadi qabadhu. Sirumaayyuu jiin isaa gahee jira kan manni kiraa kaffalis hin jedhu. Maali nagaa miti? Lakki nagaadha abbaa. Nuti raaftaniittu jenneeti yaadaa turre edaasin gadi baatanii. Qilleensa fudhadha jedhee tanaan gadi ba'e. Noora. Tole. Noora baana. Naman
Nasirreessi tamoo nasirreessitu jarjaraan jira sin jechaan jiram. Isa deemuudhaaf jarjartaan jedhema. Si fakkaatonni kee baay'ee makaraanaa haasofnaa. Baay'ee masni gaddachu. Waanuma addunyaa harkatti baattanii deemtan tokko fakkeessitu. Dubbii kaasee dhama argite kanarree dhugaa. Addunyaan bar harkuma keenyarra jirti. Dhugaa keedhaa. Eesoof daam. Namni somu maaman soma. Haasaas akkasii achumatti of dandeessee malee anaan keessa nan galchii. Ati qaama hawaasa kanaa miti. Ilaagaa anaan asumatti na buusi. Isa yaada dhuunfaa keessanii fuutanii yaada hawaasaatiin haguugdan tokkoon jibban. Jaani. Si yaada nama tokkootu bari addunyaa kana jijjiiran beektu kan. Maarree gaafa milkooftan hawaasa eessaa yaadatu sun. Hawaasaaf beekamtii laachuu irratti rakkoo guddaa qabdu. Qabduun jedhin. Qabna. Walumaa galatti qabna. Ani sila na buuse asitti sin jedheera. Amma sitti na fiddee dhufteena. Inni kuni warra addunyaa harkatti baatanii deeman ilaallata malee ani miskiina rabbii dumbulloo of harkaan qabne maashinii koo malee nama baate deemu hin ilaallatu. Baay'isawwee jetti miti faranjii. Maalumaafuu milkaa'inni qarshiidhaan hin madaalamu. Miti gaafa nutti haasoftanooti akkasii. Seerichi sin irratti nu hojjetu malee. Baay'ee natti tolte. Wal barra guutaan jedhama. Wal qunnamsiisaa hojjetaa hojjete. Bullaan jedhaman immoo. Ati moo? Eenoo. Ati kanaaf booddee anaaf bulaa miti. Oduun bulaa. Baay'ee natti tolte. Si waan adda addaati. Yoo barbaadde hojjettu soo barbaadde. Naa bilbili. Siin bilbili. Maarree maaf kaatan otoo sirreessi. Nan jarjara. Ani wajjin qaba. Ani wajjin qaba. Haasaa keenya immoo jechuudha. Bilbileemanii xumura. Miti. Oduu. Maali? Sooftitti immoo bulaa baase. Furriyyoo sitti nuti raambaa. Kunoo haadha ko. Oduun bulaa ko. Nagaatti. Siin bilbilan xumura. Hin bilbili. Maala nakkana. Yoona. Hojii meeqa hojjadheen ture. Oduun hojjetee dhaloonni kun amma yoomitti kun baay'ee. Anis namaam nan dadhaba. Ganama ka'een ciree qopheessa. Mucayyoo kana gara mana barumsaatti gaggeessa. Achi guyyaa guutuu hojii dhaqeetan guyyaa guutuu dadhabaan oola. Galgalammoo dhufeetan dirbaata qopheessa. Isa kamittiin ciccitama. Ani dadhabu. Dhugaa keetiin talako hin gaddini dhiisi. Gadduun hin barbaachisu bara. Ilaa kunoo. Ilaa. Huccuu kaleessatti nan qaqqabsiisaa jedheetan hin ture. Hin qaqqabsiisne isaaf kunoo natti bilbilaa jiru. Kaasteetti ni ture. Akkanumatti salphaadha miti siif. Ahaa. Anis nama jechaan turre sila. Namni immoo guyyaa hunda mijatuuf. Otoo ati sila gahee mana keessaa baatteetta ta'e ani hojii kootiif hin hanqadhuun tureeyyu. Anatti qabachuu barbaadde yeree geefti. Nyaati hin jiru akkanaan hin jenne qofa. Hin jiru taanaan lola addunyaa sadaffaatu mana keessatti banamu. Hambee Ilaa kun mucaan kun sadaffaa dhufa. Atillee maal hojjettaa miti? Mee mucaan kun dadhabaa jirti hojjettu wayii barbaadiif. Abbaan faa dhugaa isaanii jedhan jaallanneen baay'ee mana gaddisiisti. Ganama barii kaatee ciree qopheessite kennoodhaan gara mana barumsaa geessite. Isa booddee immoo guyyaa guutuu uffata hodhaalti. Galgala galtee irbaata. Ani kana yooma wallaale. Mindaa hojjettuu bara kanaa hin beektu miti isin. Maarree akkas taanaan immoo maaf abbaan faa baadiyyaatiiti hojjettuun barbaadaniif. Deemasi. Laakki. Ijoolleen baadiyyaa hojjettuu mana namaa haa taatu kan jedhe eenyu? Akka durrii sitti fakkaatiin har'a manni barumsaa balbala irratti namni qaroomee jira. Ijoollee isaa barsiifachaa jira. Asumatti akkuma humna keessanii hojjettuu barbaaddadhaa malee. Dhufanis hojiillee sirriitti hin beekan. Ani immoo nyaata jaallu bareen jira. Intalli kun yaaduu ture. Maaf duuti osoo isheen hin duutiin dura ani fala bulaan bulbulees karaa boolees karaa baalees faddaalaadhaan barbaadee hojjettu nan barbaadaaf. Maal isin? Bul. Affachoodha. Ani immoo hojjettu si qabbaneessitu si barbaade si fida. Naa jira. Dhugaa dubartii filatama ija namaa keessaa buusee tanan isiniif fide. Ishii kana. Yoo barbaadde dhibbu. Na biratti moo? Dhibbatu jira yoo barbaadde. Ati fedhii qofa qabaadhu. Ollaan akkam bultee beeka?
akkatti bulee immoo abbaa beekaa jedha. Ani baay'ina isaanii otoo hin ta'in hojii hojjechuu ni dandeessi kan jedhu garuu barbaadeen. Hojii dandeessi qofa ishee ibsu. Argitee muuxannoo waggaa dheeraa qabdi. Mitiiree baay'ee. Moral. Hojiin isheen addunyaa kanarraa hin dandeenye hin jirtuun sin jedhe. Fakkeenyaaf nyaata aadaa, nyaata ammayyaa, nyaata biyya alaa, kuruspaanyaa, ispaageetii kan chaayina shushaa sanamoo. Akka jedhu isheen afaanii qabduun dubbattuu fi isheen jedhu. Nyaata chaayinaa maalitti gurgurama sana? Fakkeenyuma sanaayyuu nyaata biyya keessaa fakkeenya fudhatee haasuu hin dandeessati. Anaanun jedhu mucaaqoo maaltu nyaatee akkana jedhu anaanun odeessanaan jedhu maal habbee hinuma firfirsite kan xaaxofte akka xaaxee bisingaa kaakaama deemte hojiidha kan maal goota hojjaadhaan mul'atu taa'u. Isa yoo walii galle jechuudha. Kutaa ciisichaa kan kophaa kun barbaada. Akkasuma immoo wifi jiraachuu qaba. TikTok nan qaba. Miidiyaa hawaasaa isaan jedhaman hunda isaanii nan qaba. Nan fayyadamaa yeroo galee tooni boqonnaa godhachuu waan qabuuf kutaa ciisichaa kophaa. Giiftii ko. Koondamni keessatti kutaa ciisichaa yaadaman jira. Ammatuma isaan haafanii ciisi maaloo giiftii ko ol seenedhani sindiduu amma tole jettee tol seentaa ammatti hin qaanoftu. Inni rakkoon qabu. Mucaaqoo wajjin kutaa ciisichaa ishiitii rafuu dandeessa. Dhiira moo dubara? Maali? Laki. Ani ijoollee wajjin rafuun barbaadu. Kophaa kottan kutaa addaa barbaadu. Maarree deemi qam. Jedhamanoo karaan duuda lakkoofsifa ta'u sokki. Rakkoon qabu. Ana wajjin gaaf tokko bubbulee tanan anis ishee wajjin deema. Isin qofti waliigalaa. Waanuma dinqii argina bira bultee ati dhuftee jechuudha. Itti gaafatamtoota balaa qoonqoo sitti fakkaatu maatiin kun gaafa teessee lula. Ajannu kan kee ajannu osoo kan shiddannu kan kee mahaa caalu. Giiftii ko karaan duuda lakkoofsifa ta'u. Yoommoo duuda lakkoofsitti dheerattee duuda mixisitti ta'uuti. Asirraan beela balbala siinii. Haafachi dhiisime. Mana dura turte maaliif baate? Ji'a 5 waan guuteef manuma jijjiiruu waan barbaadeef. Manuma jijjiiruu waan barbaadde qofaadhaaf? Eeyyee waan addaa maaltu jira? Intaa qabee afaan keensiin jedhe. Waan kana natti hin teettaa? Natti hin. Qabee afaan keensiin jedhe waan biraan. Maalati bilbiltee kottu naan hin jenne? Akkasii? Jedha. Galatooma. Akkana siin jedhu isheedha moo hojjechiistuun isheetu hojjettuudha waan hundoo filan bees dibiree koo keessaati bees maanne ilaalchi kun rifeensa keessa irraa jiramaa Sitti moo ani akkanatti siin galakkisu kan gaardii eettamoo kan geejjibaa eettamoo sa'aatii kiyya kana midhana uleen si keessaa baasee baya bula walaa gala eessa baate qaatu Kan satu sedih Foto argiteetiin mana ciisichaa dhuunfaa kootiin barbaada. Maayilli miidiyaa hawaasaa fayyadamaan jira waan ta'eef wifiin jiraachuu qaba. Maashiniin wayyaamiin jiraachuu qaba. Waan nuti isheen lakkooftee dhiistusaa waliisaa walla. Nuti moomni keenya kana danda'a kana gochuu dandeenya abba. Hojjettuma takkas jedha? Hojjettuma takkas jedha. Baay'ee nama dhiba. Maali akkas jennaani siree keenya dhiisnii fi siree kennaa rafnaa fi haa dhuftu maali? Kasiruu mucaaqoo wajjin guutaa rakkoo hin jireenyaa. Lakkii adda nuti Kosi. Azurtu arabaa siyaasa miti jaalladhu. Kono isheen kun immoo ofii ishee dhufti. Lakkii ani hin barbaadu. Hin barbaadu. Maal jechuudha faddaalicha miti kan ergee baatu. Ati qulqulluudha. Waan hundumtuu akkuma keessatti fakkaata. Isumatu karaa dugda duubaatiin sitti erga. Isheen kun daandii maraa natti gortee namni hojjettu manaa barbaadu jira naan jettee naan hin fidee dhufee nan. Nuti immoo ati dadhabdee hojiidhaas ooltee galtaa waan hojjetu naan hin miidhama hundumti keenya. Gammeenis akkaakaafaas dulluma kana keessa kennuunis beekta. Kanaafuu dhimma kana akkatti ta'eef duukaa haasee adaraaqee dadhabee na sirraayuu. Kan magaalaas si dhibaame. Isarratti of hin dagatu. Jaalku beetas gabbaay. Atis boqochuu qabda. Manni keenyas nagaan qatuun haa ta'u. Ani keessaan qabu. Isa suntu ta'e. Suntu itti gaafatamu. Jaallanneen immoo maal taate ati?
waanuma nuti si dirqamsiisaa jiru hungooni amma osoo moo hojjettu mana qacaramu deemo gammeen mootummaa abbaa irrii natti ta'e akkan du'uufidha ganamaaf galgalaa akka harree baddee galteetti nu hojjechiisaa jechuudha. Jaran mee gara golaa galaatii mari'adhaa golatti mari'achuu wayyaa. Lakki waan qobaatti mari'an waan tokko iyyuu hin jiru. An maatii baruun barbaada. Eenyu faana akkan jiraadhu beekuun qaba. Abbaa warraa eenyu, haati warraas eenyu, ijoollee fa'i. Sicaalee dhufte. Na beektu? Maal jechaa jirti? Sicaalee taniifi? Maarree ol sicaalee jedhe. Dunko sicaalee dhafaa maqaan koo. Akkasii wayyuu sicaaleedha. Wayyo, ana miti. Maay butta, ubat. Maaliin immoo maal taate irra nagaa miti moo? Nagaa maaltu jira? Dubartoonni osoo jiran nagaa maaltu jiran jedhe obboleessa ko. Dubartoota maal maaf si godhan eessatti wal argatan illee? Ati immoo akka niitii qabu hin beektu moo? Ani kun inni raanfadhaaf yeroo baay'ina oduurraan kan ka'e jechuudha. Anuma warraa keetiin dubartoota itti baay'iste abiddan jettu. Abidda. Dhiifam. Inaan qatama. Abiddi naman gubu. Karsaalee moo? Volkaanoo. Taa'uu hin dandeenye, dhaabbachuu hin dandeenye. Guggubadhee cinca'ee siin jedhu obboleessa ko. Asumatti dhaabi gahingaa isa namman jedhe kana yoo dhagee jaartiin kee abidda sila balalalalala jechaa dhufte mana hojii koo kana miila tokkoon naabdi ofii makee gubadhachumatti. Maali mana dhiisi? Hojii mana keessatti kan hojjetamu hunda irratti dhiistee deemaa jirti. Haa ta'u gaaf tokko maal akka godhu beektaa? Dadhabee dhufeera argitee? Laaqana naa dhiyeessiin jedhee laaqana meeti ani jettu seete inni haa ta'u isa dhiisi. Anaan kan na dhume kan na ciinceesse maal akka ta'e beektaa? Tole inni haa ta'u dhiisiisaa. Bunallee naa danfisin jedhee siif hin danfisu. Buna kee ani dhuguun barbaada naa danfisi naan jettu seete. Abbaasaa duratti gorsa. Hin salphanne abbaa biraa. Gurbaa ganamaaf galgalaa siinii shollok jetta. Situ haadha manaa kiyya gorsaaraa. Eenyu? Anamoo? Anuma bulaatu hojii dhabee jaartii kee ishee abiddee sana bira deemee kan odeessan. Oduu jaallata jennaan immoo jettee dubartii sadarkaa tokkoffaadhaan addunyaa irratti haasaadhaan badhaafamuudhaaf sadarkaa keessa jirtu hojii wal na fakkeessuu jalqabdeeti. Hoo? An kanan jedhu garuu kana maal jettee namatti himta namana hin salphattee. Namni jiraayi. Namni jiraayiin jedhe. Kan tuffatan jedhani sadarkaa ittiin akka namaatti ne ilaaltu keessaa yubbaatee jirta jechuudha. Ati nama miti naan jetta balleessaan anadhaas miti. Oogana keessaa filaa ooluu koo kanana kan akkas na godhe naa. Si akkamitti hojii durbaan hojjedha gaan jedhuuni kanaan booddee ani ciisee tanan ati tolchitee waan hunda hojjettee naa kennitu malee waliin jiraachuu hin dandeenyu. Sin dhaga'u naan jettu seete. Sin dhaga'u. Keessa baatee sin dhaga'u. Sirumayyuu dabareedhaan nyaata qopheessuu qabnu. Jettee teessee biddeen tolchii ittoo naa hojjedhu jechuu isheeti egaa akkamitti dhiirri hojii durbaa hojjetan jedhan yaada kana eessumaa fidde ishee. TikTok irra dhugaa TikTok irra laaltee achirratti kaa dhiirri waan nyaataaf haa dhugaa hojjetu mul'ata miti. Isa laalteeti nuti dabareedhaan hin ciisna. Ati mona sorry naan jechaarti. Amma dhugaan siin jedha. Ammaa ni bada. Dhiirummaa bara keessaa bahee tanani shinshinii uffachuu qofatu matti hafeera. Haala kanaan itti himna shinshinii qofa min shinshinii tokko maasitti bittire wanta boos biratti si dabalte jechuudha. Jijjiirte guyyaa kaanis torban guutuu akka tuffattutti si ta'a. Wayyoo yaa miidiyaa hawaasaa wayyoo yaa hojii kee miidiyaa hawaasaa maalitti kun miidiyaa dubartootaati. Dubartoota jechuu dandeessaa. Gammada. Noora maali? Oduu OA tokko irra dhufte Al Jazeera BBC
seenni ni dhagee daarektii ma carraa sitti dabarsaa argadhee jira. Oduun kee yoon qabbanaa beekaa. Dhugaa jettani soo dhugaa rabbi waaqumti ajandaa irratti haasofnu nuun dhawwatiin kun galanni isaa haa ta'u. Tole, har'a maal argattee? Maal afaan keellatti qabdaree sila dhuftee natti dubbatte mee akkan dubbadhu carraanaan Ay, dubbadhu. Haasai. obboleessa koo kana jechuudha. Hojii mana keessaa hojjettu malee hojii dubartiin hojjedhu jedhameen isatti kolfaa jira. Jechuun naaf hin galle hojii mana keessaa yoo hojjettu. Dhiirumti kuni buna fa'aa danfisuu ittoo fa'aa hojjetu jedhamaa jira. Ati warraasaa gudii babidde baran. Ana jiru maaliif jedhame laata? Ammaan ittan beeka miidiyaa dubartootaa jechuun koo miidiyaa hawaasaa gubbaatti agartee dhukkeerraa kaasaa jirti. Yaa miidiyaa baranaa dubbii fide miti. Mee ifa naa godhime. Hojiin dhiiraa isa kamii kan dubartiisa kan. Dubbiin kun garame. Waan isaan haasa'an kana guyyaa guutuu haasoo yeroo dhaggeeffanne bara asuma ooluu keenya dhiisa boo isaanii waan hin taane haasa'u. Manni keessaa kana malee waan baay'ee maal qaba sila? Yaada isaa. Lakkii waan akkasii jenne. Maaliin bal'isana? Silaa naannoo arraba koona nyaata. Kono akkuma argetti dubbadhee jarri walitti kaate. Miti. Anaaf dooktaratu na ajaje. Walaa nyaata maatu si galchisa. Daarii maqabadhee qarqara dhaabbadhee abbaa seeraa ta'e ilaalan immoo. Amma akkamittaan galtaa manatti. Shiroo jechuun dirqama kiyya kanaan booddee. Bakka dhufeenyaan dhumni keessatti. Ati? Gammad. Kan beekaa rafee yoo dammaqsan dhaga'uun ni jedhamu akkasitti. Gammad. Kai mee waan tokko irratti haasofna. Kai waan haasofnu qabna. Jecha sa'aatii kanatti maal haasofna ma? Ol jee dirqama waan haasofnutu jira. Ganama yaada tokko irratti wal mormaa turre miti? Yaada waliin mormine maal qabu? Yaada isa kam? Mee adda naa baasi maal? Ilaa gammee koo. Ati silaa yeroo hundumaa dadhabbiin koo ani mana keessatti dadhabaa oolu sitti mul'atu. Anis akkuma kanaa dadhabbii ati alatti dadhabaa ooltee galtu natti mul'atu. Miti? Ammallee naaf hin galle. Jechuun koo atis akkuma nama kaanii hojii dubartii irra kan dhiiraatu caalaa dadhabbiin kan dhiiraatu caalaa jettee amantaa miti? Yoo man jedhe amma ati ganama yaada bulaanfaan jedhaniif miti? Isa immoo irra dabarree irra miti? Daakkii hin dabarre. Kan keessi yaannis kee kan isaaniirraa adda natti hin fakkaatu. Kanaaf qabatamumaan yoo ilaallee dabarree nu wayya. Qabatama? Maal jechaa jirta? Ammallee naaf hin gallee bara. Ila kan hin jechuu barbaade mee guyyaa tokkoof bakka wal jijjiirree yoo ilaalle maal sitti fakkaataa jedhee ta'u. Bakka wal jijjiirree? Ila maal seete? Ani borga namaan ka'eetaniini. Akkuma keetti hojjetu hojjechaa isa fi dadhabaa ooltu dadhabaa oolee namootatti wal argaa oolee etan hin galaa jechuudha. Atis akkuma kana isa nan hojjetaa oolu hojjettee isa miicamu miicitee isa dhiqamu dhiqxee isa qophaa hundumaa qopheessitee na eegdaa jechuudha. Hanga yoomitti? Jechuudha guyyaa tokko qofaadha. Bakka wal jijjiirree ilaallu. Argadheeni? Jaan mana ooluu argadheeni hin jedhe.
Borgaru bare guyyaa boqonnaa kootiti. Haa ta'u. Ati gaafa boqonnaa keetii guyyaa tokkoyyuu mana ooltee beektaa? Hin beektu. Kanaafiyyuu borga namarraa ka'ee ani akka keetti ati immoo akka kootti ooltaa jechuudha. Kanaafiyyuu anis irratti walii galeeraa jechuudha. Maal jettaati? Sirriitti walii galeera marii. Bashannanaa oolee naan hin jettuu giiftii. Mee isa ni ilaalla. Eenyu akka bashannanaa oolu? Boru garuu guyyaa boqonnaa si caalee ta'uusaa ni beekta miti? Akkasii? Kanaafiyyuu borga nama ani akka keetti ati immoo akka kootti oolta kan mana keessaa hojjetamee waan hundumtu qophaa'ee nu eeguu qaba jechuudha. Homaan shakke waan tokko shakke gosa nyaataa foon waaddii jetta kitifoo jetta qilqii jetta waan barbaadan hundumaa guutee hojjedhee tanaan si beeka. Kanaaf wanto shakkiin tokko sitti nagaame. Akkasii? Eeyyee. Eeyyee. Irratti walii galeera. Wayyoo wayyoo. Kenal? Oko. Deemu? Har'a harmeetiin iddoo deemnu qabna. Maaliif egaa? Har'a hojiin ooluu siif wayyu si taphachiisaan oolama. Siin taphachiisaa jettee hojii na hojjechiisuuf moo abbaa? Maali dargu maal hojii maaliif si hojjechiisa? Ani immoo yaadni kennaaf galeera. Waan akkasii na yaadin dharaanis nan himatin eenyummaa waan akkana si yaaddise. Kophaa kee akka taatu waan barteef malee dhugumaan aan na taphachiisuuf abbaa. Yaa kennulee. Isuma biddeen tolchan saroon itti agarsiiste malee waan biraa waan tokko rakkate. Isas online irraa ilaaluu dandeessa. Akkamitti biddeen tolchuu jedhiti ilaali. Wanta akkasiis jira. Eeyyeen abbaa. Internet irraa dhalootni amma waan barbaade argata. Tole. Ani amma yoon deeme na wayyaa. Akkaataa amma argaa jirutti hojii manaa hundumaa akkana hojjechiistu ilaalaan jira. Waan akkasii uuman jedha kennulee malakkeen afaan asii ooluu si wayya lakki. Lakki waan baay'ee si taphachiisa lakki. Maal mari'ataa jirtu? Gifti. Haga ammaasuma jirta ganamaan kaatee akkaan ganamaan ka'ee deemu sana gara hojiitti hin deemu. Mee dhiisime atis kana dura baatee hin beektu akkasuma jedheen ila amma maalumaafuyyuu ila wanti hundumtuu manni kun qophaa'ee nyaanni qophaa'ee miin inni miicamu miicamee inni dhiqamee hundumtuu qophaa'ee nu eeguu qaba ila sitti meera waan hafee yoo jiraate immoo bilbileetanis beeksisa. Ila atis waan bittee dhuftu hin laafatin. Ila mana kana keessatti qullubbii adiin hin jiru. Adeese qullubbii diimaan hin jiru. Zayitiin hin jiru. Urgeessituu mi'eessituu waan tokko hin jiru. Kanaaf immoo bilbilee si yaadachiisa. Rakkooftee buuteetta. Sitti namni meeshaan mana keessa jiru hojjedhu mi'eessite nu eegi. Afaan kan hin jedhu ani maallaqa eessaan fidaa? Baala mukarraa sana xaxee fida sitti fakkaataa? Ilan nama har'aa fi ittoodhuma qullubbiin qabne hojjedhuuti nu eegi. Akkasii? Ila waan na barbaachisu na guutuu malee miidhaa qulqulleeffate harka maratee aadaa baadhee ciisaa ooleeti galgala na argatta. Waan si godhu tokko hin jiru. Wanti ciisaa oolu ta'a oolu jiru hin jiru. Ila barbaachisaa taanaan ollaarraallee liqeeffadhuuti qopheessiti nu eegi. Gaafa bitanneen deebisnaaf ija ina gaana olii kana caalaa ooluun barbaadu. Yaa jallu ko boqonnaa bara baranaa kennite. Galatoon. Wayyoo.
akkanatti diriirfadhee ciisee oola. Maaltu na rakkise abboo? Yeroo baay'een qaba. Xiqqoo ciisuu naa wayya. Amma mutaati hojii manaa. Ciisuu naa wayya. Maalidha? Dhiqee dhabee bakka jiran maalidha kunuuti? Hafachuu. Achitti dhiqaan oolu. Waggaa guutuu hin dhiqamne moo maaliin niwaansaa? Waggaa guutuu meeshaan dhiqxuu neetiin kun amma? Maal abboo? Maal naa wayyaa jira? Hojjettuu itti qacaruudha? Guyyaa guutuu naa dhiqaa oolu. Kuni waggaa tokko dhiqamee beeku qodaan mana kana achii dhiqaan oole. As immoo gaafannu kun hirmataa. Maal abboo? Ollaan bara durii namaa birmateetu waan meeqa nama gargaara. Inni amma birmachuun miti iyyatee otoo waan hin dhoone asitti. Namni tokko sitti birmatu hin jiru. Namni tokko maaltu maal ta'e jedhee namatti bahu hin jiru. Olaallee nama nyaala boo inni kana dhiqaan oola kana keessaa qabu dhimma isheetti waan feetaan booda maal kana haa qullubbii dala maalika akkanatti na gubdane gubaa keetirra qarshiin ittiin si bitutu baay'ee na gubu waajjoo gubaa ooltu hin wansi dhiisa seete. Kanaan ekkoo maqaan naa baduufi. Nama naa hojjette jaalluu dhugaa. Akkanatti ana guggubuurra ishiin aan guggubdu ati. Hilloogdaa fi ishiidhaaf. Waayyo. Inuma qoricha naa qotte jaallu. Maaloo. Kophaa osoo hin jiraanne kana caalaan gubadhaa. Kophaa naa wayyuurre gubaa ishiirra. Lakki. Inni kun ana ajaa'ibaati. Kana ishumaaf fileetu akka na gubu mana kana kaa'e. Malee ana biraati. Wayyoo. Maalika. Haa. Sirraa dinnicha koo quncisuu wayya. Annama hin gubne, annama hin tuqne yaa dinnicha. Si quncifannee, si waaddannee nyaachuun wayyu. Atii fi jaalluun waayyo. Maal yaa dinnicha? Yoo dhagaamu sanuu dinnichi nama qabbaneessan jennee qaafachuun ni naa qabbaneessu. Faccia amma darbale. Maaloo. Warri garaajii akkanaan qabbaneeffatu. Siyaa qabbaneessu. Qabbanee akkanaan suufuudhanii gaariidhaa bidda sanii.
Uff. Wayyo. Gubadhe. Abbaan keenya gubu. Guyyaa tokkitti har'a mana oolee boqonnaa na dhoowwata amma. Ammas natti bilbila. Bilbilli gurra koorraa na bu'uu dadhabe. Hela. Maali inni hojiirra hin jira? Akkamitti natti haasoftee kun? Ilaa gamme. Ilaa. Amma hojii qabadhee hin jira waan ta'eef waan na barbaadeef gabaabsiitii natti himi. Yoo barbaachisaa ta'e booda deebisee siin bilbila. Ani shiroo daakun bakka jiru wallaaleen siin jedhe waan tokko argachuu hin dandeenye meeshaa mana kanaa. Barbaadi kaachumatti. Barbareen illee bakka jiru hin beektu? Isa sanoon beeku yaadadhu eessa akka inni jiru. Ahaa, aafachumee fuudheen bahee laaya. Borsaa koo keessan ilaala aafachumee. Soogiddi illee bakka jiru wallaale baru. Gammee koo. Ana wajjiniin oon baane inni mee achuma barbaadi mee. Jedhi nagaan oolu. Akkana badee gammada. Yeey! Baddu malee saree janni kan jedhamu. Maaluma gochuu ishiite akkamitti natti haasoftee jedhan. Ala oolleen kana fida akkanatti namatti haasa'ani. Yoo ala oolu sana akkanatti deebisaaf ture. Yaa ana gammada, yaa ana gammada, yaa ana gammada. Yeey! Maamiti. Kanuma isheen kudhan kana hojjedhee sana hojjedhee itti waan baay'ee haasofti. Yaadete eenyu malaata yeroo jalqabaatti kan kalaqe. Nama sana osoo nallatee nan badhaasa. Asbiiti maaloo bulbula gannaqaa. Maal ta'ee jajalataa kuni? Kuni amma geengoodha moo lakkoofsa ja'a? Roobni isaa geengoo ta'e lakkoofsa ja'a ta'e maal nama fayyada? Amma dhaabbannee teenya. Dhaabbannee daqiiqaa muraasa darbee hin beeknu. Yoo urgaa'uu beeknamoo maaliif mastaawotii? Tapi gubbaadhaan jalatti ilaalamaa bilchaatee hin beekamu. Maal akkasii goone? Kuni kalaqa kooti. Tana anuu nam kalaqa. Yaa biizinasii waan kuchinaa waliif biizinasii eelellee bate. Mala kana isaan hin beekanii. Kana kabittiin tolchuun kana malee maaltu jira? Har'aa fi baataaf isaan gaha. Mormuu midhaan tolchaa jechuudha. Gara hojii biraatti. Saniin ala garuu akkanatti eelee buddeen cooksanii waan ta'ee fakkeessanii dhiisurraa qulqulleessuun dirqama. Akkanatti babbade kana. Maal fakkeessite akkanatti eelee? Maal fakkeessite akkanaa jettuufi? Dirqama qulqulleessuun dirqama.
gamme liqaa koo tokkoon hin danda'amu gamme hin danda'amu dirqama jiraachuu qabda gamme. Mataatee maal taate? namatti liqaa maaluu naa liqeesse? Ofii maal taatee hin jedhe jechuun ka'uun kee waan gaarii gamme ofii maal taate? Mafacha kanan jedhu osoon achumaan deemees ati maatii koo liqaan irraa qabattee rakkisuuf jechuudha. Wanni guddaan ka'uu keeti. Ofii maal taate? Maal kun? Eelee buddeenaan qulqulleessee dheetanan waan narraa bu'e hin beeku. Nan qulqulleesse jettee nan balleesse jettee? Lakki eeloo buddeenaa biddeen tolchaan ture na fakkaata. Atumti? Anas hin jedhu hojii manaa hojjettee beektaa? Hojii manaa isa akkamii taasisa maal haasoftan? Kan akka lixii bukeessuu, kan akka qullubbii irraa kaasuu kana fa'aa hojjettee beektaa? Lakki hin beeku. Kottu kaasittan agarsiisa. Wayyoo dugda koo! Hin hafne kan. Kottu kaasittan agarsiisa. Bishaan illee na waraabda kottu. Hojii manaa? Kottu. Hojii manaa? Kottu. Aja. Otoman si waamaa jiru otoo na argitu na jalaa deemta miti si argamu otoo jiru ja jedhee otoman si waamu na jalaa fiigda. Lakki anoo sergeeni miti ani immoo maraatoo maaliif na waamaa na duukaa fiigaa jedhee naan gargaleessu ilaalu edaasi akkammee. Nan jira galata waaqayyo maali maraatuun immoo maal sirraa godhasiitiin. Ani ku baay'ee moo waan si ajaa'ibu jechuudha. Baay'ee moo waan turree wal argine waggaa mafa waan geenye wayinatti fakkaachaa jira waan si ajaa'ibu jechuudha. Maali magee meedhisimee dhisi haafu. Jidduun kana wal argine ati moo yoomuma karaa kanarraa dhabamtee beektaa innaan ba'onnaan galu asumatti wal argina maal waggaa maaliif? Akkasii ani immoo waama waggaatu kun guunni natti fakkaachaa jira waan baay'ee si ajaa'ibu. Hin guunne. Tolee isa immoo abbaan manaa kee jira. Jira. Eessa jira? Anaa wajjiniin jira sin jechuu otoo hin ta'in fayyaa isaatii nagaa isaatii sin jechuu barbaade. Akkasiin jettuure. Kan si ajaa'ibu immoo jechuudha. Yoon akkaatti si ilaalu kana jechuudha. Baay'ee ma furdatteerta baay'ee ma sitti toleera. Ati qalloo wayii hin turre amma kana keessa hin turreeti. Dhiifamas naa godhii jechuudha. Na furdattee? Maal kana caalaa akkamitti furdatti? Arba geessee baay'ee ma jaako baay'ee ma furdattee. Jedhamu tole. Anillee ana Umar rakkoon qabuuti nama biraatiin garuu akkana hin jedhin. Amlee namaatiif xiqqoo ishee yaadi. Tokko lafa si buusa la beekaa. Isa immoo maaliif hin jedhamne? Ani xinneenya kee irraan si beekam. Yeroo ati daa'im ilkaan otoo hin baasin duran si beeka waan si ajaa'ibu jechuudha jaa. Bara maalii keessa jirra? Gaafachuu kan hin jedhu. Seetu otoo na ilaaluu ani guddadhe moo ana totoo si ilaaluu ati guddatte? Raafi mee magee? Atumte erga baadiyyaadhaa dhufte. Reefu waggaa shan geessa miti? Maalii mageen waggaa shan kana dura dhufee hin beeku magaalaa kana keessatti miti kan guddate deddeebi'aan tureen xinneenya keettiin si beekaman yeroo ati daa'ima turte abbaan kee akkasitti qabanii nama siin deemaa maal si argaan guddadhe yaani sammuu maal dhabeekta fuudina kee kana immoo amanii ma. Hin fudhadhe. Ta'us immoo ittiin qaana'u. Amma reefu naa galee gammeen maaliif akka mana keessatti hafe gammeen maaliif akka manaan baane amma naa galeen siin jedhamu dubbisa. Jechuun inni mana ooluu sammuu eessaa dhageessa? Mana rifeensaati ka mana rifeensaati dabbasaa kun sirrii natti hin bareenne ilaalimee mala dabbasaa kun sirreeffadha jedheen achi galee isa booda namoonni hundi isaanii walitti qabamanii gammeen jedhan abbaan manaa ta'e hojjettuu manaa ta'e iddoo wal jijjiiran faa jedhanii ma'aa sa'an. An kan hin jedhu namni hojii numa dhiisee oduu malee hojiin ilmaa fe'e jechuudha. Eessa jira hojii eessa?
Essa walla qunnamsiise hin jiru. In argina. Biyya kam jirta afaan kan hin jedhu carraan hojii dargaggoota 16,000 uumame magaalaa misoomsaa jiru yeroo jedhan homaan dhageenyaati. Nageenyaani eessatti immoo asuma magaalaa makana keessatti naan hin jiru. Asuma Finfinnee keessatti dha. Eeyyeen warri si fakkaatan asuma magaalaa Finfinnee kana keessatti magaalattis misoomsaa ofiifis galii argataa jiru. Kan beekaa rafee yoo dammaqsan hin dhaga'u. Isa jedhan sana yoo ta'e malee. Isa miti jaa. Ini naafu natti naafu ana mageetti ini naafu waan akkanii natti ni maniin indurooma jedhugaa ani nama sammuun fagaateedha indurooma na biraan hin gaan eenyutu natti ni akkasii natti ni mamne kun amma icciitiin qabu waan dhoksaa miti sumatu dhaga'uun barbaanne malee filteeti isa si fayyadu dhiste isa si fayyadne dhaggeeffatta malee maali waan akkasii natti ni maniin anatti nama keenya beekta miti siitiin jaalannee mataateedhaati iyyuu kan natti himte malee namatti ni munamne immoo ulfaadhu samma dhugaa situ na biraan ga'e dubbii kana jechuudha. Kun icciitii maalii qaba? Dargaggootuma si fakkaatantu magaalaa kana misoomsaa jira. Eessatti immoo waan akkasii eessatti mee amma numaayyuu manuma dabbasaa sana seenee jechuudha manuma dabbasaa sana deeme waan akkanaa kun mana dabbasaatti dubbatama nan beekaan sirriitti kanaafuu manuma dabbasaa sana deemee ka. Ayya aqiitii adda baafame. Bulacho abaaramaa namaa mucaa gammee jirta sababuma afaan kee kanaan jiraachuun hin danda'amne bara. Oho maalan balleessimu afaan koo qabeenya koo tokkicha na jalaan komatina jettan immoo waan biraan irraati barbaadanii dhabnaan karaa afaan koo natti wacuu jalqabdan miti sinitti qabeenyaan qabu meeshaan qabu hunda fudhachuu dandeessu karaa afaan koo karaa biyya koo taanaan garuu abada hin ta'u. Osoo dhuma of dandeechi achumatti haasa'aa oolte homaa miti bara. Achumatti warra kam akkamtu san isaan biratti afaan kee kanaan miti nuyi manatti gallee kanaaf. Garuu immoo kitaaba dubbisaa waan oollu fi waan tokkollee nutti hin dhaga'amu. Seegalee beekumsa waan ta'eef. Osoo jennu garuu mana ooluun akka hojii sitti hin cinne. Maali? Sababa maali? Nama salphaana seete moo? Dhugaamo hojii oomaa tokko iyyuu wallaallee jechaa jirtaan gammee bara. Kana ana gammee ilaamee anga nama kanaan ka'ee ilaala. Pastor Furno Debil Suuppii ilaala. Kitchen Suuppii jettamoo nyaata ammayyaawaa jettamoo nyaata aadaa jettamoo kana hundumaan hojjechaa oola. Seegalee amma dhumarratti yoonani boqodhu natti dhuftee jechuudha. Ergasummaaf na komattare arrabni koo si fayyade malee simmi. Innumaayyuu gatii arraba koo si gaafachuun qaban ture garuu sin barbaadu yeroon taa'ee yaadu garuu oolmaan koo kun waaqatti yaade sin irratti hin baay'anne. Ilaa garuu immoo guyyaan kun haga kam akkanatti dheerate sitti hin danda'u. Guyyaan takkittiin gara waggaa tokkotti natti dheeratte bara. Inni rakkoon qabu dheerachuu dhiisuunsaa isa sin jettan maaloo furnoo maaloo sin jettan sun garuu qalbii koo na fuudhee deemee jira akkan jedhu waan nyaatamu immoo hunda isaa hojjettee fixee jirti. Maal jechuudha? Haga ammaatti maalan sitti haasa'aa ture? Waa meeqa paastar furnoo maantoo kurnoo hojjechaan oolee fixee siin jedhee bara. Yeroo na keessin si ilaalu miirri kaadha addanatti ta'e. Cichittiin kun asitti na rakkatti grinnaal ta'u. Liqimsi kaa. Liqimsuudha kaa maaltu nama dhibu? Liqimsi. Maaltu si liqimsamuu dide? Liqimsi. Waan ana haasa'u si liqimsamuu dide? Liqimsi siin jedhe. Dirqama liqimsitaa liqimsi. Dirqama. Dirqama. Dirqama taanaan na liqimsa garuu waan itti liqimsu bishaan wayii naa bitaa. Anumti moo bishaan gogaadhuma liqimsi. Gogaadhuma. Muka maaf hin taane liqimsitaa liqimsi. Mukallee liqimsu isa kana wayya erga jettanii liqimsa la. Akkasitti dhudhaayee liqimsa akkasitti. Liqimsa. Kana ana gammada. Liqimsa amma garuu appitaayitii nyaata koo naabanii jira ammas isa sin amma jettan sana akka nyaadhuufi mureema bakka lamatti addaan qoodee
Fidaa haadhaan dhammusa bisheessitan sana. Ana baadee gammadaa. Hey! Gurbaa! Hamma kana hojjechaa oole kana. Nama! Ati qaabachuu gola kana keessa yoo deddeemtu ganamaa kaatee gola keessa gaafa ooltu eenyuuf seete? Haati warraa abbaa warraan hin dadhabne ati dursee dadhabta ka. Nama miti moo dadhabe maara. Sinitti mul'atu nama miti ani. Garaacha keenyatti mul'ata. Nam beeleem kanaafidhaan nyaata kennaafi waan jedhu fakkaata. Nama halaa ta'u. Nyaannu dadhabee ragatee fi deemaa ta'e. Ammas hin daawwattuu taate. Na nyaadhaa. Ila nyaata mana kanaa du'een bada malee gonkumaan argattu kana beeki. Gammi rakkoo qabu. Ati amma du'uu hin dandeessaa nyaatichi nyaadhe gaafa hin boogaroo. Koos hin dandeessa namoota baay'eetu du'ee kaa'aa jira gateetee fi amma kanatti. Anatu du'a. Amma nyaadhee boo. Anatu jechuun anumatu du'a. Amma nyaadhee boo. Du'a koon hawwite jechuudha. Ila ati ani duunanis taskaara koo nyaachuudhaaf du'a koo hawwite. Taskaarri argameedha. Sakajama. Mana kana laal. Utoo waan tokko siin hin jedhin suuta jedheeti bayde. Gammi maaf gara walitti jira. Suuta jedheeti. Osoo jaallanneen jiraatte garuu akka isaanii. As jedhee bayaa qasitanyaa ko. Bay. Qaas jedhee bayaa qasitanyaa ko. Yaa ana gammada. Hey! Gola kana keessatti deddeemnanii abbaa warraadhuma of se'ee bar har'a laali. Osoon ani nama kitaaba dubbisu osoon ta'uu baadhee galaafadheeyyu waan meeqa isa goggodhee reeffatu mana kana keessaa baayyu. Garuu immoo namni kitaaba dubbisu bitaaf mirga ilaalee dhiisa. Yaa ana gammada. Maal jedhedha? Gurbaa hojii istee maal asii goote? Har'a hojiin hin jiru. Namni rifeensa sirreeffachuu dhaabeera. Maaliif? Rifeensumtu yoom tole jedhee guddataaf kan dur torban hammana ga'u hamma ji'a miti waggaatuun guddatu. Hindidi. Ati immoo oduun dhabdu. Kan gara kan guyyaa biraatirraa maal adda godhu? Ammas rifeensi nyaata akka barbaadu wallaaltaniidha moo? Sa'aatii kanatti immoo namni nyaati garaa isaa yoo guuttachuun itti ulfaatee jira. Rifeensa isaa bira yoo amma funyaanitti nyaanna durii amma immoo garaama keenya iyyuu nuun guutu. Sababa kana amma dhugaa isaa dubbanna osoo jennee nyaata dhadhaa qabu erga nyaatan isin amantaatanii jiru. Amma ni dhadhaa moontee dhuunfaan dhagee malee nyaadhee hin beeku. Daa'imman keessan gaafatan immoo waa'ee dhadhaa biratti dubbatanii daadii waattis dadaa siniin jetti. Amma kottuti areeda kee kana naa sirreessi. Yoo barbaadan buqqisaa warraa gataa ifama naa godhaan har'a hojiin seeru bilbilee isinitti himuuf iyyuu ture baga nagaan dhuftan yoo fiitan miindaa qorraati muraa. Mindaa kottu irra muraa siyaamu muru. Gari maaltu jira inni mindaa keetti irraa mura? Sanuummoo har'a maal taatee hojii kan hojjenne maal argattee? Lammaarsitan guyyaan har'aa kun guyyaa addaati jireenya koo keessatti jechuudha. Guyyaatti jireenyi koo jijjiirame. Sababa kanaaf hubayyuu lafaan fuudhan. Afuuftu. Akkasumaan nan afuufi. Dhugaa kooti yoo nan amantan ta'e jechuudha. Rifeensa koorratti arrabni haa biqilu. Cheek ilaala amuu. Homa arrabni rifeensa koorra hin jiru jechuudha. Booda immoo isin waan agartan hin agarreettani gogaa nama falmitu waan ta'eef. Ati waa argatte jenna ana waaqni waan tokko na dhoowwatee jechuudha. Ati waan ittiin galafteeffatu tokko argatte jennaan immoo ana la arraba kiyyarra rifeensi haa biqilu. Kan keessan eessaa dhufee biqila sichi kana booddee waan biqilu fakkaata. Yooma biqilee yoo jechuudha garuma koo dhuftanii sirreeffatu. Ammaaf garuu rifeensa arrabarraa ta'anii sirreessuu hin jalqabu. Yeroo na keessan sin ilaalu kana booda waanuma rifeensa arab biqilchitan natti hin fakkaatu. Maybe deemtanii osoo biqiltuu dhaabdanii dhaloota sin galateeffata waan isinitti gammada. Afuuftu. Akkaatuma nama hundi afuufaa ooltu sanatti ani siin afuufamu tole ani waan tokko sin amanu sin dhaga'us. Namni nama amanu hin jiru jechuudha. Maaliin godharee? Anti ofii koo ofa naman. Jedhi mee dubbadhu waanuma dubbattu iyyuu mee jedhi afuufi.
Jaani kaafuuf. Habadan. Erga sinna namannetti hafuura raafuu baafadhee itti naasoo asii namutu waan barbaadan godhaa yoo barbaadan immoo hojiiyyuu sin dhiiseera. Raafuu wayyoo dhiiste maal rakkina qabaree namni baay'ee jira. Nyaanqoos gooftaa koo akkuma of hafna sannaqaa si dhiisee hojii koo dhiisee waanda dhiisee sannaqa. Akkasiin jetture. Wanta na sirreessita. Ookee. Ookee. Fotas. Oh, gooftaa kun. Biddeen jira? Biddeen maaliif si fakkiin? Biddeen simmintoo as kennu. Kan sagaaturaa dhabame jettanii sila. Gurraacha isa adii barbaadda kan barbaadda. Halluu isaarraa maal itti godhaa miti ani. Biddeen mana kan fakkaatu. Dogoggora tokko illee ani hin qabne. Geengoon isaa sirriittaan hojjetameen siin jedhe. Malee kan biraa miti. Fidi amma. Kanaafuu biddeen adii si fakkiin. Jere. Maallaqa naa kenne. Maallaqa? Mazaggabe. Rafu na gaggabna. Mazaggabe. Abbaa kee ta'uu nooluu lafaa jira. Kunuun argitu reessuma. Heeloo abbaa warraa koo akkam naaf jirta maaloo. Nagaa koon jira. Achuma bakka kana dhiistee deemteen jira. Kunoo akkuma siin jedhe bashannanaa koo jira. Ishoo naa bashannani. Yeroo abbaa warraa koo bashannanu arguu caala waanti nuti na gammachiisu hin jiru. Hin fakkaata. Tiyoo akkam jirta ree? Otoo argite hojiin baay'ee natti baay'atee boqonnaa na dhoowwate. Baay'een dadhabee laafuma dhufee sitti hirkadhutti iyyuu baay'ee akkattan jarjaree too argite. Ayyaa jaallu ko. Guyyaa boqonnaa fi dadhabdaa? Ana bakka kee yaadadhabu. Oosuma mana ooltee sii fayyatu ree garuu. Laki maal hojiin guyyaa boqonnaa fi guyyaa kaan jedha akkuma naa kaan ittiin dadhabaa hojjetaa oolee too argiteeti. Atu garuu waa nyaatteetta? Nyaachaan jira ammallee. Uumaa naaf yaaddeeni. Eejar. Buna si danfisuu laa? Ila waanuma garaa koo keessaa dubbattee too argitee gammeen koo haadhu dhugaadhaan siin jira. Ila ammuma naa danfisina kunoo dhufaa jirraati. Anasi qamisii kee isa kam uffadhudha? Ila kan hin barbaadde tokko isaa keessaa fiduuti fudhadhu uffadhu. Jadi nagaan ture. Yaa jaallu ko qamisii isheen uffadhee eegaga. Apa? Bareeduti. Gammee. Fayyaa nootte. Nora, gashi, Nora. Nora, gashi. Maani fooliin maaltu gubate? Cittoo haaraa wayiisitti dhagaame. Mana keenya keessan oole waan ta'eef biifaan oole qaba. Waan babbareedaa wayiisitti dhagaamaa jiraami. Gammee koo guyyaa tokkittiidha. Guyyaa tokkitti mana oolte sanoo mi'a cincessaa nyaata cincessaa oolte. Tole haga sa'aatii kana eessa turte? Gammee. Gaaffii akkasiillee waliin gaafannu. Ani hanga har'aatti naati amma sa'aatii feetee dhiisistee naa galtu. Maaliif amma sa'aatii kanaatti turtee jedhee si gaafadhee beekaa? Hin beeku kanaafiyyuu. Gaaffii akkasii waliin gaafannu. Amma morkii ta'uu isaati. Maaliif achumaan hin bulle ree ogeef? Yaadetanii ture. Yaadeen ture. Garuu baasee buusee yeroodha yaadu. Lakki guyyaa tokkoon hin ta'u jedheetani murteessee gaafa ittaanu wayya jedhee. Buluudhaa fi aatumti yaadde jechuudha. Yaa ana gamme. Yaadeen ture. Gammee. Nama barataa waan ta'eef malee nama kitaaba dubbisu waan ta'eef malee ilaa haadhuma sisilliksee yoon si ajjeesu baadhee. Tas gabbaa'ee. Kanallee dhiisi. Kan biraati. Kana.
gonkumaa of keessaa baase. Akkamii godhisa akkasitti hin haariin. Tole ammaa ta'u hojiin akkamire? Yaa gammee koo kan hojiin ittiin kaase. Maaloo weedhisini. Waliin dhaqaa gadiin dhaqaa isatu hojjettu hundumaa isa kaan nan dubbisaa isa kaan nan hojjedha akkasitti akka duuddi koo neecitetti nooleetu argite. Tole. Garuu hojiidha waan ta'eef haa ta'u jeetanii hojjechaa oolee galee gammee. Garuu waan kan jedhu mee wanti nyaatamuu jira nu dhiyeessine maali? Gumeettaa? Kanan jedhu akkanatti itti seeqaa oolte kana waan nyaatamu illee siin qopheessanii. Jiraam dhugaan siin jira yaadni guute. Garuu maal jedheetanii dhiisee dhufe sitti fakkaata. Afachuu ennaa yaadu namni manaa qopheessee na eeguu jira maaliif alaa nyaadhaa irbaannii fi maaltummoo manaa wayyaa jedhan jedheetumaan kanuma sammuu koo keessatti yaadeetu didee dhufe san dhugaa siin jedha. Akkasii irbaanni jira dhuguma. Jira irbaanni fi jaalalli manaayi jettee dhiistee dhufte miti. Gammeen kwaadhu. Anis immoo kanumaaf jedhee guyyaa guutuu maaliin dadhabaa oolee kanuma sii qopheessaan oolee miti. Nishoo gammee koo. Yaadin kanaaf kanumaaf asiin gangalachaa oola. Nishoo nu fidi kanyaana. Ajaa'ibaati bar. Wayyoo. Alega. Sha. Kunooti giftiti. Maali kun? Maali kun? Buddeeni kaa. Buddeena? Maali garuu buddeenni ija hin qabne kuni? Ijji maalitti godhu? Nama buddeen kun ofumaa olu taalee afaanitti na kaawwama. Kanumatu harkuma kaafadhee tanan nyaadha. Edda seeneen booddee hoo ija isaa isa kamii filatee asantaa, achantaa, garanantaa, asnaa wayya, achinaa wayya jedhee waan laalu qaba. Tole abbaa biddeena. Innaa kana biddeena jettee naa dhiyeessitu xiqquma ishiilleen saalfattu? Hin saalfattu. Maali? Tole nu haa ta'u. Maannati dhangala'aan akkanatti irratti dhangalaastee naa dhiyeessite kunoo. Ittoodha. Ittoo misiraati. Akkanatti gaafa biddeen jiisu gaarii dheedhee lallaafuun isaa asiifillee gaarii miti. Gaarii dabar. Tarii zayitni manaa waan hanqateef tarii zayitii yoo hanqate malee baay'ee mi'aa dabar. Misira jettee? Maali misirri akkana daangaa isaan eegganne kun akka callee kana si faffaca'u kun maalinni? Kana jedhu kan kana caala bittinnaa'inaa dheessiteen beektu ati. Yoo bittinnaa'es immoo si fadhuuti nyaadhu. Anaaf si garuu walitti nu haa fidu. Si hiddi qabe anaa qottoo baatu walitti nu haa fidu homaa miti. Mammaaksa kee dhiisitee nyaadhu. Maalin? Maal? Cirracha isaa keessaan funaanne? Misira kanan funaanne? Maal taate? Misira mana geessu tana keessa cirrachuun funaane. Isa tamane si waxaree giiftiidha. Ahaa, akkas taana simintoon bulbulee si obaasee yoo naan jirti si wayyuure. Gatiin simintoo misira gad osoo ta'e bulbuleen ittoo isaallee hojjedheen si dhiyeessan jira. Amma maalan si godharee giifti. Maal ta'e amma kun? Fidin kootume. Waayyoo. Luma jetteeti malee nyaata kana fakkaatu akkuma naasofti malee akkanuma hojjechi malee akkanatti kaasaniitti nyaatan.